50,000 qabaate booda loltuu ummata Oromoo ta Arsii caccabsee achi booda karaa Harargee dhufu deeme jechuu. Odoon Arsii mooheen fixin duratti 1883tti lola nama Dajjaazmaach Walda Gabreel Abbaa Seexaan jedhaniin, maqaa isaaniiti kana nan kenneefiiti miti, karaa Carcar kana erge. Ummanni keenya ka Carcar jiru Walda Gabreel tara lama moohan: lola Matahara irratti 1883, lola Bordoddetti 1884 moohanii turan. Ammoo Abbaa Seexaan qawwee hedduu waan qabu jecha 1885tti cabsee ummata keenya ka Ituu, lola Ituu keessa godhame, Carcaree godhametti cabsee, Galamsoo irratti ta duraatii biyya Oromoo keessatti hidda dhaabe, Galamsoo irratti hidda dhaabe. Inninis yoo danda'e dafee karaa Harargee deemee magaalaa san qabatee Minilikiif wanta godhuu barbaadeeti. Eega lolli Arsii keessa deemuu ture sun dhume, Minilik loltuu 25,000 fi hanga 30,000 taatu fudhateeti karaa Harar dhufee dirree Calanqoo irratti loltuun ummata Oromoo ta Sumaalee, ta Adar'ee bakka takkatti, ta Amiir Abdullaahii nama jedhaniin jalatti deemtu, bakka takkatti wal gaha. Loltuun Amiir Abdullaahii fide ittiin qophooyin, ittiin qophooyin akka gaariitti. Laal, yoo inni isinitti hime, Amiir Abdullaahii loltuun isaa qawwee dhugatti waa dalaydu, ta dalagarra ooluu qabdu, 1000 qofa qabaachuu ture. Minilik xiqqaatu qawwee 25,000 qabaachuu ture. Yooma qawwee kana wal maddii qabdanii ilaaltan, lolli sun akkamitti dhumee beekuu danda'am jechuudha. Lolli Calanqoo cinaa guyyaati, cinaa guyyatti dhumee. Akka Gabrasillaaseen ka chronicle Minilik ture jirutti, hanqa dhumatti halolee achirratti du'e ummata Oromooti jedha. Waan hin ji'u miti, beektaa? Jarri kun luyna Oromoo jayna jechuu kiyyaa miti, akkasitti narraan fudhatina. Irra guddaan namni keenya kan hin olla jedhee dhufe nam 24,000 planni silaa kan mobilize godhuu qabu. Ammoo Amiir Abdullaahiin akka gaariitti waan organized hin tahiniif, beeytu, lola akkuma waan biraati, yoo organized ta'uu baate moohuu hin danda'an. Militaryn isaa waan organized hin tahin, irra guddaan namni lolaa dhufu eega lolli dhume boodaa dhufan gartee. Jaanuwaarii 1887, guyyaa Jaanuwaarii 7 irratti lolli tahee eega mo'ame booda, Jaanuwaarii 8, Jaanuwaarii 9ttis uummanni keenya ka dhufee loluu dhufu lolanii turanii. Gabaabdutti gaa Minilikiitu moohe jechuudha. Moohuu fi moohamuun aadaa ilma namaatitu, waan dirree jiraate. Minilik yogguu Calanqotti moohee magaalaa Adiree galu, jaartii isaatiif xalayaa katabe, Xaayituu tan jedhaniif takka. Akkanatti gammadee, gammadii jedhee xalayaa katabee. Gizee sangaa Hararirraa hanqaa Finfinnee dhufuun torbaan sadiifitti. Xalaayaan yogguu isii bira geessu gammaddeeti mandara Oromoo kan maqaan dur Finfinnee jedhamu Addis Ababaa jettee maqaa baafte. Maqaan Finfinnee Addis Ababatti jijjiiramuunu lola Calanqootii wajji walitti hidhaa jechuu isin garsiisuuf. Minilikiif Calanqootti moohuun victory guddaa waan wasana hin qabne. Guyyaa tokkotti province cufarraahuu bal'aa, cufarraahuu rich, dhugatti resource ka qabu qabatee, achirraa qawween endlessly ka dhuma hin qabne akka seentuuf godhuu danda'e jechuu kiyya. Amma maali gaaga'amni lolli Calanqoo maal fide ta jettu takka takkaan dubbachuu barbaada. Ta duraati, ummanni keenya bilisummaa dhabe. Sovereignty kan afaan faranjitti jedhan. Ummanni tokko yogguu bilisummaa dhabe namummaa irraa baha. Namummaan isaanii xiqqaatti. Akka namattuu hin fudhatamu. Yoo bilisummaa qabaachuu baatte, ilmi namaa ati akka nama guututti isin laalan, sin kabajan, si tuffatan. Warra kalee si sodaatuutu har'aan tana si tuffata. Tanaa jecha takka yoo bilisummaa qabaachuu baatte, qabeenyi kee qabeenya simoo heetta. Economically exploited taata jechuudha. San bira dabree politically subjugated taateeti isaan jala bultu. Jalaa haaftee gubbatti yoo bilisummaa qabaachuu baatte, ifii if bulchuu hin dandeessu. Huree ta'e ifii murteeffachuu hin dandeessu. San bira dabree aadaan ta'e akka nama aadaa hin qabne, aadaan ta'e aadaa gadi gal'oo ta namaa gadi gartee akkas taati jechuudha. Bilisummaa dhabuu laaftuun seenaa jechumaaf hin fidu. Takka gaa bilisummaa dhabuu talamaa talamadaati. Wattaaddarri Minilik damoozan qaban. Inumaahu tun akka surprise isin gooti taate, hamma 1941tti mootummaan Habashaa military isaaniitii damoozan kafalan turan. Xaaliyaan booda kan damooza kafaluun eegalamte. San dura hay wattaaddarri yoo damooza kafaluuf baatan akkamitti jiraatti yoo jettan, damooza wanni kafalanii dachii fi nama nyaadhaa jedhaniititti kennan. Afaan Amaaratti biluu jedhaniititti kennanii bar. Hanqana fudhadhaa nyaadhaa jedhaniititti kennan. Ummata keenya kakalee bilisummaa qabaachuu ture, kakalee abbaa lafaa tureetu dachii dhabee, amma isaan tajaajilee, isaanii qotee, isaanii oomishee, qoraan cabsee fi citaa gaangee fi harree isaaniitiif fi farda isaaniitiif, ibilloon isaaniitiif haamee, bishaan waraabee, ummata keenyaatu ummata isa nyaachise jechuudha. Minilik yogguu magaalaa Harar dhiisee deemu wattaadara 25,000 Dajjaazmaach Mokonnon abbaa Haile Sillaasee jalatti dhiisee deeme. Isa jalatti immoo nama ofisaroota 10tu ture ka 10,000 10,000 qabu. Mee ilaala. 70,000 loltuun qoftiin 75,000tu area san jira jechuudha. Harka 100 ummata keenyaatu qotee, oomishee, tumanii, daakanii, dhiheessanii jiraachisan ummata kana. San qofa kan hin tahin, amata 4 keessatti, waa'ee nan ji'u miti, waan katabamee lafa jiru, amata 4 keessatti Goondarirraa, Tigraayirraa, Shawarraa namni 300,000 Harargee dhufee qubate. 300,000 dhufee qubate chitti. Ummata kana eenyu ka nyaachisu, eenyu ka support godhu? Ummata keenya. Gabaabdutti gaa loltuunis warri settlers nafxanyaa jedhanii warri dhufee qubate kunis ummatuma keenya irra dhaabbate jechuu kiyya. Injiinartichi Xaaliyaan tokko ka 1887-88 magaalaa Adaree keessa ture maal jedha seetan? Amaaraa fi awwaannisni tokko jedha. Bas Amaaraan qabu rabbii jedha, akka gaarii qabadha. Ummata jibbuun gaarii miti, sisteema isaaniiti. Namni kan jibbu malee kan miidhe sisteema isaaniiti gartee. Jibbansi keenya ummata irratti kan hin tahin, sisteema irratti focus godhuu qaba. Amaaraa fi awwaannisni tokko jedha. Ammoo awwaannisni bineensa deemuu, Amaarri bineensa sossoone ka bakka takka taa'ee nama nyaatu. Kun waan hin ji'u miti, waan Xaaliyaantichi jedhee. Wahuma dhugaa yogguu san jiru kan jechuufi. Waan nafxanyaatiin dubbadhaa, mata qabadha. Militaryn Minilik Hararga dhiisee deeme ummata keenya totally disarm godhe. Waraana qabatanii deemuun, mancaa qabatanii deemuun, habalee qabatanii deemuun hin jirtu bara. Totally disarm. Yoo area takkatti xiqqishoo namni gibira gabaruu kafaluu dadhabee, isaan shaffatuuf deeman jedhanii dhaqanii area san waan jiraa cufaahuu balleessan. Yoo loon gaarii arkan, namtichi kun badiif deema jedhanii loon isaa zarafanii mana isaa guban jechuudha. Akka fedhan godhuu danda'an. Gabaabdutti, namni nama moohe, yogguu bilisummaa dhabdee namni si moohe, akka fedhanitti nama taphatan jechuudha. Har'aan tanaas akkasumaan uummanni keenya haalli keessa jiru. San bira dabraa, faranjichi tokko, namtichi Ingiliz tokko maal jedha seetan? Biyya Itoophiyaa tana dhaqeeti nama mentality Habashaa akka isatti galteef ni xiqqaata. Maal jedha seetan? The Abyssinians waan isaati, ummanni Habashaa ummata cabsanii qabatan tana takka waa takka waan barsiisan hin qaban. Dhugumaa bar, teknoolojii nurra jiranii, qawwee alaatiin nu cabsan malee teknoolojii ni qabanii. Karaa qonnaan teknoolojii sophisticated taate ni qabanii. Karaa dawaatiin waa takka waan ummanni keenya hin beekne wahii qabanii. Sanirraa kaaseeti waa takka waan isaan oomishatan nyaachuu malee waa takka waan barsiisan hin qabdu jedhee dubbate inni. San bira dabra, yogguu area takkatti uummanni keenya gibira galchuu dadhabe, tun waan katabamee jiraati. Sababa godhataniiti loon zarafanii nama gabra godhuu turan. Irra guddaan keessan ammaan tanan amantan malee, exactly amata 112 dura, 1900 jechuu kiyya, Minilik gabra 70,000 qabaachuu ture. Ilma namaa addunyaarratti gabra 70,000 ka qabu takkaa dhagahee hin beeku. Xiqqoollee taatu seenaa addunyaan hin beeka. Gartee? Kun nama ifii kiristaana ifiin jiru. Nama emperor ifiin jiru. 70,000 qabaachuu ture. Gabrummaanis sisteemni isaan dhaaban kunis akka inni itti badeen gabaabdutti booda isinitti hima. Ummanni Oromoo eega moohamee caphe boodatti akka namaa gaditti laalamuu ture. Really, akkuma namattuu lakkaawamanii bara akka namaa gaditti laalamuu turan. Gabbaariin tokko, ummanni keenya gabbaarii ta'e, gabbaarii jechuun serf jechuu afaan faranjitti, nama dachii irratti hidhamu, nama lafaa ka'ee deemuu hin dandeenye, nama wanni dalagaan isaa, humniti isaa, wanni inni oomishuus ka nama biraa taatu jechuun serf jechuun. Gabbaarii tokko ka midhaan muree namticha nafxanyaa fiduu deemuu fi harree inni irra fe'ee fidu, yogguu fidee midhaan fidu, nafxanyichi yoo jaartiin isaa harree sanii fi nama keenya addaan baaftee laalta. Maaliif? Laal, yogguu moote, yogguu humna qabdu, ilmi namaa kun arrogant ta'a. Nama biraa tuffata. Yoo horii qabaatan, yoo humna qabaatan, yoo jabeenya qabaatan, nama kaan ifii gadi laalan jechuudha. Gabaabdutti egaa isin aarsuu akka jibbitan jechuuf kan hin tahin, ummanni tokko yogguu bitame akkanuma haalli jiru. Gartee, namni namaa gaditti ilaalama jechuurraa hin tana jedhe. San bira dabranii identityn Oromoo karaa cufaan akka baddu waan hin godhin hin qabani. Fakkii lamaa sadiin isinii kenna. Namni magaalaa Adar'ee dhayxanii beeytan tokko tokkoon yoo hedduun as keessa jiraachuu dandeessaniif, faras magaalaa church tokko, beeta kiristaanii tokko ka faras magaalaa keessa jiru yaadattu? Madaanalam beeta kiristaan masgiida ture. Masgiida sanitti irra guddaa ummata Oromooti achitti sagadu. Minilik yogguu magaalaa Adar'ee seenee cabse, antan akkaan itti himuu hin beeku, Faransaayicha tokko, Faransaayii tokkootu isa bira ture, booda kitaaba katabe. Maal jedha seetan? Tunqaanii waan dubbatanii miti. Masgiida ol seeneeti minaareet gubbaa ol bahee Achi booda waan inni godhe isinitti himu. Dhaabbateeti masgiidatti fincaa. Laal, hanqam takka tuffii ummata moohamee kana qaba. Kun waan namni Faransaayii ka yogguu san isa bira ture barreessee beeyta. Hammam takka humanitillee akka hin qabaatin. Maaliif, ummata takka yoo moote kabajullee baatte, at least mana isaa kan itti sagadan seentee ittiin fincaantu beeyta. Ammoo namni nama moo kana godha jechuu kiyya. San bira dabranii lafa takka takka bakka aadaa Oromoo keessatti namni irratti wal gahee wadaaja godhanii Rabbitti kadhatan, bakka makka Qullubbii duratti, Qullubbiin shrine Oromoo turte, bakka jabduu kan ummanni keenya gamaa gamanarraa irra walitti qabamee amatatti yogguu takka dhufanii Rabbi kadhatanii wadaaja godhaniitti addaan deeman. Baraniiti ummanni kun maaliif bakka sanatti walitti qabama jedhanii, Qullubbii Gabreel Church kan achitti ijaaran sun bakka sacred Oromoo area ta turte achi turte jechuudha. Bakka hedduu isaan ilmaahu tan beeta kiristaanatti ijaaratan ijaarachuun gaariidha. Bakka biratti odoo ijaaratanii silaa ummanni keenya bakka duraan kabaju, ilmi namaa kun bakka kabajuu qaba gartee, bakka seriously fudhatan, sacred bakka taate. Societyn cuftunuuhu lafa shrine sacred taate qaban. Ummanni keenya sanillee kan qabaanne, area isaan silaa sacred jedhanii fudhatan, kabajamtu, bakka sanatti walitti qabamnee Rabbitti kadhanna jaan sanillee churchii isaanii irra ijaaratan jechuu kiyya. San bira dabranii maqaa bootaa yaadattu, Haroomayaa Alammaaya turte akka afaan Amaaraatti bar. Nuutu Haramaayaa jaa malee isaan Alammaaya jedhanii bar. Ciroo Asba Tafarii jedhaniiti maqaa jijjiiran. Cufarraa tasi kofalchiiftu, nama kofalchiiftu, ganda Ejersa Gooroo kan Tafarii Mokonnon itti dhalate maqaa akkam kennanii seetan? Namni san beeku jira maqaa san? Beetalam jedhanii. Beetalam, Beetaleem jechuun bakka Jesus itti dhalate jechuudha. Maal jechuu barbaadan seetan? Haayila Sillaaseen fagootti Jesusii wajji hidha qaba jechuu isaaniitii bara yeroo sanitti. Fiction hin jirre kan uummatanii. Saan bira dabranii dur ummanni keenya gaa gadaaniif bulchuu ture. Karaa Harar kanatti gadaan Raabaadorii jedhee yaamamaa. Raabaadooriin amata 8 8tti namni wal gahee filatee nama isaaniin deemu wanta godha. Minilik seera baase, namni akka wal filee hin filamne seera baase. Maal jechu, political identity akka hin qabaanne, akkuma yaanneehuu seeraani addaan hambise jechuu kiyya. Baalabbaatonni keenya ka yogguu san jiran akka kiristaana ta'an, kiristaanitii isaanillee ummata keenyatti facaasuu laalle. Namni keenya ka xiqqishoo waa qabu ka ni beekama jaan kiristaana akka tahu barbaadaniiti, ummanni keenya akkuma jiranitti Orthodox Christianity, kiristaanitii jibbanii kan hin ta'in, totally reject godhan. Maaliif totally reject godhan seeta? Tun ummanni tokko yogguu resist godhuu barbaadu karaa dandahuu resist godha. Sanii jecha diina isaaniitii fi gabrummaa isaanii walitti qabanii laalanii, kanaa miti kanu baasu jedhanii, ummanni keenya ka duraan islaamaa islaamummaa fudhatee jira, ka islaamummaan fudhatin illeen akkuma jirutti 100% islaamummaa fudhatan jechuu kiyya as a rejection. Kanaafi an gaafaan ijoollee nam tokko qofa nama Oromoo ka Harar Orthodox Christian ka ta'e kan hin beeku. Yogguun kifilii 6 jiru Hararitti warri Orthodox Churchiin boarding school qabaachuu turan. Gurbaan sun tokko, nama tokko, namni keenya akka ilma namaatti kan hin laalin. Booda unfortunately innillee inni maraate. Tokkollee nama Orthodox Kiristaana ta'e jiraachuu dandahanii ammoo an hin beeku jechumaaf hin jedhe. Ummanni keenya kiristinnaa reject godhe. Jechuu miti bar, ka Kaatolik tahee jira, ka Protestaantii tahee jira, ammoo karaa Harar kanatti Orthodox Churchii kiristaanitii san fudhachuuf hedduutti jabaatte. Sanumaan isin garsiisuu barbaade jechuudha. Islaamummaa akka gaachanaa godhatanii fudhatanii, waan identity isaanii eegu akkasitti fudhatanii turan jechuu. Akka aadaan Habashaa, culturerri Habashaa ummata keenya liqimsine, islaamummaan sanii akka gaachanaa godhatanii fudhatan jechuu. Systemiin ammaan tana dubbadhe kun from 1887rraa hanqaa 1935 Xaaliyaan dhufutti systema tokko ka jiru. Ummanni keenya akkasumatti akkuma jirutti gabbaarii taheeti jiraachuu ture jechuudha. Xaaliyaan yogguu dhufu, kakalee moohees arra ni moohama, kakalee goftaa arra gadi. Addunyaan tun yoggayyuu bakka takka hin teessu beektaa. Laafaanis ni jabaataa, jabaanis ni laafataa. Tun waan dirree bahee jiru. Mootummaan Habashaa sun ni cabxe. Yogguu cabxu, karaa Carcar, karaa Arsii kana maal jechuu turan seeta? Rabbi jaatana kootna godhina. Paul Baxteriitu waan kana katabee beektaa. Harka muri jechuu turan. Maaliif harka muri jechuu turan seeta? Midhaan daakanii yogguu fidanii mana fidan, laalaniiti yoo akka gaaritti hurraa'uu baate, deebisii daaki janiin, deebisii tumi janiin. Saniin jecha namni waan hijaa qabu jecha harkuma san muri, harkatti wanta midhaan daakame san ilaalan san harka san muri jechuu. Sun gaarii jechuu kan hin ta'in, namni hin irraanfanne jechumaafin isin isinitti hima jechuu. Xaaliyaani ka systema isaan dhaaban sun ka buqqaase nafxanyaa system, gabbaar system, karaa hara kanatti malkanya jedhaniin nama hiratan garte. Slaverynis biyya san keessa hanqa 1935 turte. Xaaliyaan nama 2 miliyoona ka gabra ture gabrummaa jalaa baase. Wanni katabamee jiru waan akkanaa kana akkana gabaabdutti. Gaa waan inni jechuu barbaadu, duraan daqiiqaa 10 fudhadhaan jedhee niin heddummeesse. Ummanni keenya moohamnaan namaa gad ta'e. Namni moohame yoggoyyu achi sun moohamuun qaanii miti, ammoo moohamuu san fudhatanii taa'anii liqimsanii yogguu ta'an sani badduun qaaniin malee. Har'a ni mootaa, boru ni moohamtaa, wahallee hundi jijjiiramaa, haalli ummata keenyaatis immoo jijjiirama jechuuf jira. Galatoomin, Dr. Muhammad. Egaa warri Torontootii fi keessummoonni keenya cuftinuu akka dhageenyetti Dr. Muhammad ibsa bal'aa hammeenya diinaa, keessattuu warri naftanyaadhaa akkamitti uummata keenya abduu malee gabroonfatanii nu ibsee jira. Kuni waanuma uummanni gabroome jala dabru ta'ullee immoo, salphinni guddaan gabroomanii baadhatanii ciisuu sanii namni ni mo'ama, loleetis ni bilisooma, garuu salphinni sanii nuun jaanii jiranii gaa bakka jirru akka ofirratti rafne jechumaaf. Tatanaa gaatti deebinaa, gaaffii fi anaas ni dhiyeeffatan, mana keessaa gaaffii ni kaati jeetiin adda addaa. Sagantaanis guyyaanis waan deemaa jiruuf gara obbo Mahadiitiin isin dabarsa. Akkuma jirutti obbo Mahadiis maal jedhaa? Oh. Ha? Dhiifamaan tokko. Jara keenya, Maadii Hamid Muudee bariisaa barreessaa ture. Bariisaa gaafa qindeessu san waan tokko waan ajaa'ibaatiin isinii hima. Nuti waan bariisaan nu gooteen isinii hima. Amma bara malkanyaadhaa kan himame kana dhageessanii jirtan. Dhageessu jaallan gamanaa yoo usutan malee waan takka hin dhageenyu beektu. Haasawni gamanaa hedduu deemaa jira. Bara malkanyaadhaa kan himamu kana gaafa dura qabsoo jalqabne paamfileetaas hin qabnu, hin dhageenyu ture. Uummanni illee bikka warraa harkatee deemee ganda keessa deemee waa itti himu qaba. Nuti hin qabnu ture. Akkaataan nuti waa barsiifnu manguddoo fa'aa oduu gaafanneet manguddoo biyyaa. Kanaaf ragaan nama tokko ammas jira ka wajjin kollee olii gad deemnee ganda keessa deemnee oduu waliin furaannu Abdujaliil Bookeetu as jira. Mangudduma irraa barreetee waan malkanyaa kana manguddoo uummata biyyaatti himifnee himna ture. Garuu boodarra bariisaan dhufeeti wanni achirra barreeffamu san yeroo takka takka akka waraqaa wantaatti itti fayyadamaa turre, uummata bira deemnee dubbifnee uummata keenyatti himaa turre jechuudha. Obbo Maadiin bara san keessatti egaa nama bariisaa qopheessuudhaan hanga miidhaan silaa irra geessu takka tattaafatee qopheesse, akkasitti abbaa bariisaa beekama. Lammaffaa immoo obbo Maadii Muudeedha. Dikshineerii isaatiin namni hin beekne hin jiru. Ilmaan Oromoodhaa bakka adda addaatti irra itti fayyadamaa jiru. Alagaalleen itti fayyadamaa jirti jechuudha. Dikshineerii san. San bira dabre immoo kitaaban amma 11 obbo Maadiin barreessee jira. Ammallee karaarra waa hedduutu jira. San keessa waa sadii amma hojiirra oolchaa jiru. Dikshineerii isaa kana qabiyyee lamadaa yookaan volume lamadaa qopheessaa jira. Kana gaa waliin nutti cibaana jechuudha, gaafa inni nuu fixe akka nuu fixus abdii guutuun qaba jechuudha. Seenaa qabsoo Oromoodha kan jedhu irrattis kitaaba qopheessaa jira. Obbo Maadiin sanis yeroo gabaabduu keessatti nu baafadha jee. San bira dabre immoo barsiisaa editorial kan jedhamu gulaala barsiisaa waan jiru irrattis waa kitaaba qopheessaa jira jechuudha. Kana malee Dr. Obbo Maadiin Maynard Jackson Engineering and Early College Academy keessatti baroota 23 Atlantaa keessatti barsiisaa jira jechuudha. Nammoo beektaniin gaatee bisee isinitti himaa jira, beektu, dhiifama naa godhaa. Maatii wajjinis bara dheeraa ol beekna akkasumatti. Kanaafuu yoo dubbadhe akka reefu taate dubbiini usuun qaba beektu. Tabraaf itti ni ta'u. Kanumaafuu abba. Okay. Galatooma egaa wanni qophiin irra dhiyaattus lillaadha. Obbo Maadiin wanni irra nu dhiyeessu seenaa Afran Qalloo fi fincila diddaa bulchiinsa Masrii fi akkasumatti illee gabrummaa Habashaati. Waan Masriin isa achi dhuftee turte fincila isiitiif diddaa Habashaatiis lameen waliin qabee nu ibsa jechuudha. Galatoomaa, gaatti dhiyaadhaa. Akkam ooltan obboleeyyan kiyya fi ilmaan kiyya? Har'aan tana gammachuun tiyya dacha dachaadha. Wanni dacha dachaa itti taateefis waan gaarii seena qabeessa waan ta'e kanarratti argamuu kiyyaaf. Kanumaafuu warra waan tana qopheesseef galanni guddaan haa gayu. Akkasumatti illee waan akka dubbiin tuni gartee karaa godhattu warra tattaafata godhee ijoollummaadhaan waan tana argamsiise illee hedduun galatoonfadha. Har'aan tana waniin ani dubbachuu sila hamilee dhufe waa lama. Tokko, akkaataa gartee namni keenya gabrummaa diduudhaan warra Turkii fi Misraa dura itti dhaabbate, akkasumatti illee akka nafxanyaa dura itti dhaabbate. Akkuma isinii himanitti ani beekumsi kiyya fiiziksii fi hisaaba. Wani inni barsiisulleen fiiziksuma fi keemistirii fi hisaaba malee seenaan barsiisu. Kanaafuu waan seenaa hoggaaniin dubbadha jiru gandaan hin beekne seenuu kiyyaa hagana naa beekaa takka ja'a. Lammada hayyuu seenaa beekamaa gartee Piroofeesar Mahammad Faana dhufee waan inni dubbate irra deebi'uunis hedduu gartee na rakkifti. Kana malee ammaas namni keenya gartee waan inni ani dubbadhu kana irra guddaan keessanuu haa xiqqaattu haa guddattu haga tokko waan beekaniif jecha wahuma isin beektaniin isin himaa nan hifatinaa anuma dhaggeeffadhaa jechuu kiyya. Haasawaan ani godhuu fedhu keessaa kaduraa gartee seenaa Afran Qallootii fi seenaa Oromoo tan Harargee yookiin Oromiyaa Bahaatirraayi. Dura dursoo Afran Qalloo jechaan kun maali? Wannummaa gartee namni kuni akka hedduutti waan kana hubata. Kanarraa waa xiqqoo dubbachuun fedha. Akkasumatti illee gartee amma guranee jechaa namni dhageeni jira. Amma guranee. Amma guranee jechaan Giraany Ahmad jechaadha. Giraany Ahmad kuni Oromo. Akkaataa Oromootti ta'e isiniif hin himarra. Halammadaa immoo haalli Oromoo bahaa akkam ture odoo warri Misraa hin dhufin duratti waan jirraayis waa xiqqoo niin dubbadha. Sanitti aansee horiisaa Misraa akkam turtee maali sababni gaagama akkamtu dhufee waan jirraa niin dubbadha. Kanallee Dr. Muhammad Tuttuqina fakkaata irrumaan deebi'a jechaadha. San boodaas akkamitti gartee horiisaa jechaan waan akka gartee invasion jechaadha. Kanaas gartee Minilikiis waa xiqqishoo hedduulleen tuqu balbala geetiin hularraa deebi'a maaliif Dr. Muhammad fixe sana dura. Amma Afran Qalloo hoggaa jennu guddaa ta'uu mala xiqqaa ta'uu mala. Amma fakkeenyaaf namni karaa hoggaa Boorana jennu Booranni guddaa ta'uu mala xiqqaa ta'uutu mala. Amma Oromoon bakka lamatti qoodamaa Booranaa fi Barreentumaa hoggaa jedhan Booranni kun guddaadha. Waan Oromoo jiddugaleessa jiruu fi dhihaatii fi gartee kibbaa kana hunda waan hammatu jechaadha. Garagallee immoo Boorana hoggaa jennu Oromoo gartee godina Booranaa keessa jiru ta'uus ni mala jechaadha. Xiqqaa ta'uus ni mala. Oromoo hoo jennuus akkanuma jechaadha. Oromoo hoggaa jennu Oromoo nama gartee Bareentumaa fi Boorana hunda walitti qabate gubbaa olii san ka jiru ta'uus ni mala. Oromoo hoggaa jedhaniis gosa noolee yookiin gosa jaarsoo keessaa ibidda xiqqaa tokkos ta'uu ni mala jechaadha. Kanaafuu waan Afran Qalloon taate kuni guddisuus ni dandeenya xiqqeessuus ni dandeenya ani immoo akkaataan itti hubatuttiin isin himuuf jira. Gaafa ani ijoollee gartee magaalaa Diree Dhawaatii fi Adaree yookiin ani Cirootti dhaladhee guddadhee magaalaa Cirootii fi Mi'eessoo fi waan akkanaa iddoo otobuusaatu deema yookiin makiinaa xiqqoo deema. Makiinaa xixiqqoo tana Peejoo Fatuuraa jedhanii. Otobuusa guddaa school busii fakkaatu kana Afran Qalloo jedhanii. Maali jennaan kanama 50 fi nama 100 bakka tokko baadhatee deemu ka biyya hunda walitti baadhatee deemu kuni Afran Qalloodha. Peejoon nama 4 fi 5 fi 10 fuutu tun immoo Peejoodha yookiin Fatuura. Ammaas reefu namni tokko dubbatee uffataa fi huccuu marxoo takkaatu ture. Marxoo biyyaan guutuun uffatu. Kana maal jedhanii aboo marxoo san akkanni Afran Qalloon akkanni jedhan Afran Qalloo maal barbaada jedhan marxoon barbaada Afran Qalloo qabdaa jedhan jechaan ka biyyiti hundi uffatu jechaa. Akkasumatti illee yoo dheebuu qabaadhe waan xiqqaan kun yoo na quubsuu baate aboo geeba Afran Qalloon akkanni jedhan guddaa isaa kana quubsanii bira. Ammaas Afran Qalloo jechaan nama hedduu jechaa. Namni bahee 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 Afran Qalloo tokko hafne jechaan biyya hundaatu dhufee cafee as jira jechaadha. Walgahii guddaa fara guddaa jechaadha. Yoo beekan karawwalaa yookiin qarraa yookiin laayitara jedhaniin Afran Qalloo jedhan tokko jira. Maal jechaadha biyya hundaatu itti godha warri tujjaarri ka gaaza qabu sanii dhawa. Ka dhagaa qabu san immoo ka Afran Qallooti ka biyya hundaati jechaadha. Dubbii tana Afran Qalloo hundaatu beekaa hoggaa jedhan universal addunyaa hundaatu nu beekaa jecha. Amma gaa Afran Qalloo gabaabinatti Afran Qalloo jechaan waanuma jechaadha maali Gartee waan guddaa, waan kanamayyuu ta'e, universal kan ta'e, ka irraa olii jechaadha. Yookiin gabaabatti irraa irraan si deebi'a, ka irra guddaa, ka hundaa olii, ka waliigalaa, universal, ka addunyaa maraa yookiin hundaa guddaa irraa olii, ka hunda if keessaa qabu, ka hunda haammatu, ummata guddaa ka gosaa fi gosayyoo hin qabne. Afran Qalloo hoggaa jennu gosaa fi gosayyoo hin qabu. Nama jiruudhaan nu fakkaatu, nama afaan keenya dubbatu, nama nu cunqursin, nama nu fakkaatu, Oromo hundaa, Oromo qofa odoo hin ta'in ollaan keenya illeen Afran Qalloodha jenna. Namni Afran Qalloo hin ta'in nama Addis Katamaa jiru san qofa. Kanaa jecha Afran Qalloo gaafa ja'an sanitti gartee Oromoo jechaanis waan mootummaan namatti hin dhiifneef bakka san jechuu hin dandeenyetti, Afran Qalloonis hiikkaan isaa waan bal'aa, ummata guddaa, ummata cunqurfamaa, ummata nu fakkaatu waan ta'eef jecha, Jimma nu keessa jiraatus Afran Qalloo, Arsiin jiraatus Afran Qalloo, shanyummaan hundi ta nu fakkaatu, tani wajji ganda tokko galtu, Addis Katamaan galle hundi Afran Qalloo. Kanaa jecha akkasitti akka beetanii fadha, hoggaa Afran Qalloo jennu nuti gosa tokkorraa dubbachaa hin jiru. Afran Qalloon waan gosaa fi gosoyyoo ol guddatte jechaadha, guddoodha. Akkana beeka. Halammadaa seenaa Oromoo kana waa xiqqishoo irraa akkanumatti tuquu barbaada. Hayyuu seenaatillee miti, numaan ja'aan jedhee beekta humaatini. Biyyattii Afrikaa tana hoggaa ilaaltan, warra Nuubiyaa, warra gartee Ijiptii yookiin Misraa olii sanirraa kaasii akkanumatti Suudaan kana keessaan gad dhufee, Eertiraa fi biyya amma Itoophiyaa jedhaniin kana gad dhufee, haga Soomaaliitii fi Keenyatti gad deemu kunutti ummata Kuushiitu gala. Ummanni Kuush seenaan isaaniitii fi qumsimni isaanii ka biyya sanii bara 10,000 caala jechaadha. Warra bara 10,000 caala achi jiru. Haa ta'u malee toora bara 2700 fi 3000 dura warri gartee Yemenirraa Hiksoos yookiin Habash Maariyoo jedhaniin tokko dhufee biyya san qubatee, nama keenya odoo dhiibuu karaa kibbaa kanatti waa xiqqoo gabbuuse. Amma kana maaliif hin ja'a? Qubsumni Habashaa biyya Itoophiyaa jedhan keessatti yoo akkam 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 guddate 3000. Nummoo ama gartee 10,000 caala achi jirraa jechaadha. Amma seenaa kijibaa, seenaa sobaa warri gartee ifuma dhuubee ganaanee bilcheessu kuni Gaallaa invasion jedhan. Wanni akkasii hin jiru. Wanni jiraa maali? Warri invade nu godhe, warri migrate godhee Yemen irraa nu gale Habasha malee nuti warra biyyaati, asiidha jechaadha. Booda maaliree wanni gartee bardhibbee 16tti Gaallaa invasion yookiin migration ka jedhamu yoo jahaan jettan, hamma dura deemu deemee deemee aboo hoggaa ofirraa dadhabe, hoggaa saree afaan fiidee fiidee hoggaa si jala hafuu didde afaan garagaltaame, hoggaa afaan garagaltee ofirraa ariite jechaadha. Habasha nama jala deemu kana hoggaa ofirraa dadhaban afaan garagalanii arihanii Gondarii fi Tigireetti galchanii jechaadha. So Gaallaa invasion jechaan qabsoo yookiin lola diina ifirraa ittisuuti jecha. Nama mana ifii dhufee adaba dhabeetu nama jala fiigu kana afaan garagaltee manarraa arihachuusanii jechaadha. Wanni Gaallaa migration jedhan hin jiru. Migration ka jiru, it is Abyssinian migration, it is Abyssinian expansion and invasion jechaadha. Kanaa jecha seenaa kijibaa, seenaa sobaa Gaallaa migration ka jedhan kana gurratti hin dhageena. Amma ta amma guranee sanittiin isinii deema. Amma guranee amma gaa isiniin jedhee, Oromoon naannawa san bara 10,000ffaa caalaa. Namni garii afaan gartee funyaanuma keenya muranii afaan nuu kaanii, bar isin dheengadduma dhuftanii, eeguma amma guranee Habasha gartee inni dha'ee Gondarii fi Tigree bira dabarsee haga Mitsuwatti achi galchee bara eegasuma faa booda dhuftanii jedhan. Kun dhugaa miti. Wanni dhugaa itti hin tahin, jeneraalli bebeekamoon gartee amma guranee keessaa gariin Oromo, maqaa isiniif hin dha'u booda. Maali, akkamitti maqaa kana arkatee yoo kanaan jettan taate, kuni beekamaadha. Sheekh Ahmad Haramaayaa, Abdurrahmaan Daammoota, Sheekh Aliyyi Guranee nama meeqaa beeka Sheekh Aliyyi Guranee mee harka naa baasa. Rabbi rahmata godhuufi Sheekh Aliyyi Guranee, Sheekh Amiin Harroo, namni biyya ifiititti Abdoo Arsii, Sheekh Hassan Jaajaa ja'anii namni jira. Amma Guraneetis wanni Guraneetti ja'an naannawa sani dhalatee guddatee odoo gartee abbaa waraanaan ta'in jecha kanaa jecha bakki inni itti dhalate hubata. Namni beeku hubata jechaan Yuunivarsiitii Haramayaa bira dhaabbattee akkanatti if gaditti gartaa ja'an. Anillee hin beeku, biyya sana deema. Kiiloomeetiruma 5 faadha ja'an namni beeku gana himu. Namtichi warra gartee waraana divisionii sadi jajjabaa qaba, sadeen san keessaa tokko hawaanni godhu namicha Hargaaya waqii waqii warra Hargaaya warra jedhanii tokko. Amma namtichi isaaf gartee waraanni groupiin tokko namicha Hargaaya jedhanii gaggeeffama. Hargaaya jecha maqaa kana namni dhageenii jira meena malee. Hargaa maqaa Oromooti, biyya Oromootiis. Amma fakkeenyaaf anummaanu maqaan kiyya Mahdii Haamid, Haamid Muudeeti, Muudee Urgeeti, Urgee Waariyooti, Waariyoo Hargaaya, Hargaaya Liiban. Akkamitti jeneraalli amma Guranee Hargaaya Hargaaya tahee Oromoo miti ja'amaa? Kanaa jecha innilleen Oromo, jeneraalli isaa jabaan hagartee haga Gondarii fi Tigree dhaqee lolelleen waan Hargaaya jechaadha. Kanaafuu Ahmad Guranee Oromo. Ummanni Oromoo naannawa sanitti seenaan isaanii akkuma ummata Kushiitii fi kaanitti warra gartee amata 10,000 gayu, ummata kabajamaa, ummata ulfaataa, ummata maalummaa ifiititti boonu. Akkana dhaabbatee mul'ata laata, akkana dhaabbatee hamataa gadi hin cabsan, hamataa gadi hin cabsan. Hambiti biraa isa fakkaatuudhaaf, isatti gosa galuudhaaf kadhatu jecha nama akkanaa ture ummanni Oromoo. Amma mee walaloo xiqqoo Sheekh Bakriin waan kanarraa dubbateenis ni hima. Hinnigee wal filataan ji'inii kanummaan itti seeneen tuqamu, akkasitti namni ambaa kadhataa isa isa isaaf ilma tahee makamuu jedha. Ummata hagana gartee jabaatee, hagana sodaatamee, hagana kabajamee, hagana ifiin boonee, namnilleen aboo ilma isinii haa taanu, isin haa fakkaannu je'ee itti seenaa ture jecha odoo akka har'aan ta'in. Odoo Misra biyya keenya hin dhufin duratti ummanni keenya akkamitti jiraataa tureera? Ummanni keenya akkumaan jedhetti abbaa biyyaa ka sirna gadaa yookiin demokiraasiitiin buluu jechuudha. Abbaa gadaa, pirezidantii, caffee, paarlaamaa, raabaadorii, supreme courtii akkas qaba. Ummanni qubsuma Bahaargee kuni akka lamattiif bulcha. Tokko confederationii. Ummanni hundi walitti qabamee bakka Odaa Bultum jedhamtutti waan inni qabaachuu ture, caffee qabaachuu ture. Caffeen kuni ka federationiitiin isa ka hunda keenyaati. Kopha kophattiis autonomy qabaachuu turan. Fakkeenyaaf ummanni gartee caffeen bultumtuun maal dalagdiidha? Seera baafti, seera tumti. Waan akka dhimma lolaatii fi kanaas ni murteessiti. Waraa yoo diinni itti ka'e waraana irratti diina bobbaafti, diina labsiti. Falmiin yoo gosa lama idduu jiraatte kanallee karaa haqaatiin idduu laaltee murteessiti. Akkasumatti illee tasgabbii fi nagaa buuftii jechaadha dalagaan isii tan. Amma gaa Oromoon bahaa hundi bakka takka taatee, federationii taatee, caffee Odaa Bultumitti qabdii jenna. Haa ta'u malee caffee biraatiis qabaachaati ture. Fakkeenyaaf Ituun Harra Qorqoratti caffee kophaa qabdi, ka Ituu qofaati jecha. Anniyya immoo Burqaa Tirtiratti caffee qaba, ka Anniyyaa qofa jecha. Afran Qalloon immoo watari qaba, kanuma Afran Qalloo qofa jechaadha. Hammoo hunda isaanii go'ate Odaa Bultu ni beekan. So kophattiis autonomy ni qaban, akka confederationittis Odaa Bultum san qabanii akkasitti wal bulchaa turanii jecha. Namni keenya nama ifii filateeti jecha. Ummanni isaan filatan kuni filmaanni madaalli filmaataa maali? Ani gabbataa ta'ee fi dheeraa gabaabaa ta'eef abalu nuu ta'e hin je'an. Haduraa nama gartee dubbii beeku, ha seera beeku, ha gartee dubbatee ofirraa buqqisu, ha nama san amansiisuu danda'u, nama dubbataa jecha, oratory akka faranjiin baattu kanatti. Halammadaa immoo nama aadaa fi seera beekumsa qabu jecha, seera beekuu qaba, aadaa beekuu qaba. Hasadee isaa immoo goota, nama asiin dura lole, abbaa duulaa tahee nama dura bu'ee lolee lolchisiisee gartee diina cabse, nama beekamaa, nama akkanaa if dura kaanii jecha. Nama beekumsa qabu, nama goota tahe, nama dubbii beeku, nama namaan deemuu beeku jecha. Ar'aan tana nuti hayyoota jennee ummanni jala deemuu fi madaalli isaan qabanii fi madaalli ummanni kun qabu yoo wal bira laalle, samii fi jechi. Warri nu dura deemu kun hayyoota, nama seenaa beeku, nama aadaa beeku, nama lola seenee tooftaa lolaatii fi kana beeku kuni ha beeku Rabbi. Nama itti aanuudhaan maali wanni gartee nama keenya jabeenya ka ta'e maddi gartee boodarratti maaltu taaseetan uduma akkana jiraataniifiti waa xiqqoo booda abbaa gadaa kuni waan biraa fidateef keessa. Abbaan gadaa haareen kun maal ta'e? Abbaan gadaa haareen kuni warra beekumsa qabu, warra dubbii beeku, warra lola beeku odoon tahin warra gartee horii qabu tahee jechaadha. Amma maaltu gartee duree nuu tahuu jalqabe? Fiwdaalaatu duree nuu tahuu jalqabe. Warra takkaan lolin, warra seenaan beeyin, warra aadaan beeyin, warra gartee dubbilleen beeyin, warra akkasiitiitu waan nu tahuu jalqabe jechaadha. Kanarratti rakkoon teenya mudatte jechaadha. Warri kuni beekumsa waan hin qabneef, waan dandeettii hin qabneef, waan aadaa fi kana hunda hin beekneef maal godhuu jalqaban? Nama kana ganda gandatti fiduu jalqaban. Aboo, ati nooleedhaa kootu, ati abbaadha kootu, ati jaarsoo kootu jedhaniitti namuu damiina ganda ganda godhatee wallaaffisee walirraa waan ni ta'uu jiru. Badiin tuni waan gartee warri Misraa akka nu cabsu goote keessaa tokko. Sheekh Bakrii Saphaloo waan tanarraa gartee adda cabeessarraa waan dubbate qaba. Shaggar waraanni bahee dhiigni galaana, Shaggar waraanni bahee dhiigni galaana bahee hin anfariiru garuu odoo 500,000 du'anii tokkichummaan jiru gargar bahuun dhumu warri addaan bahe achi buute hin himanii jedha. Yaa obboleeyyan keenya. Warri wanni nu mudate kana har'aan tana jeenummaan dhabne, lola nama caala lolla, tokko tahuu fi afaan tokkoon kaanee loluu saniitu dhabate. Namni keenya gaafa Misra dhuftu sanitti waan kanaatu isa mudate. Gosaa fi gosayyatti adda bahe, damiinnan horii qabu fiidaalli kun abbaa gartee gadaa itti ta'e akkas. Isaanii haala kana keessa jiru warri Misraa lola 8,000 fidatee itti dhufe. Qawwee wajji. Sababni warri Misraa gartee itti dhufees dubbachuullee hin barbaachisu, hariiroo mootii magaalaa Adaree ka Amiir Muummad jedhaniin. Amiir Muummad kun warra abbaa dhootiinsaa. Ummanni biyyaa Oromoon dhuftee mootummaa keenya fudhattee waan ji'u gartee gammachuu dhabaan waan waa xiqqoo rakkoon kakaatee fi bara 1875tti warri Misraa Zeela'aa fi Barbaraa qabatee ol dhufe. Amma reefu isinii hime, ummanni Oromoo ha takka ture. Ummanni Oromoo ha hayyoota abbaa gadaa ha beekumsa qabu. Gartee goota ta'e, ka ummata tokko godhee dura bu'u, kammoo tuqaan aan gosa tokkoo tuqa hundaa tahuu beekee bakka takkatti ummanni duulu san hafee, damiinni abbaa lafaa ka ani noole, ka ani abbaadho, ka ani jaarsoo, ka ani maarriyoo ji'u kun waan biyya keessa dhufeef, uggaa Misra dhufteef namni walii birmachuu dhabe. Kakararra jiru nooleedha, taraa duraa dhufaniitti noolee tana dirree goflolaa bakka ja'anitti madaafaa fi qawweedhaan ummata lafaa huchiisan. San booda lola gobbaa, lola eeguu bakka ja'anitti dirgin godhan. Eega noolee irra ejjatanii fixanii magaalaa Adaree kana dhufanii namtichi waan godhan boodatti itti aanu alaa fi abbaadha. Isaanis akkasumatti lola circhaa ja'anitti gaara mul'ataa keessatti kophaa harkatanii isaanis kophaa dhawan. San booda jaarsoos kophatti gaara qundhudhotti harkatanii dhawan. Maal kun maal nu garsiisa? Yoo tokko taane malee, Afran Qalloo qofa odoo hin ta'in Oromoon hundi yoo tokko taate malee, namni kopha kophatti nu baasee nu galaafachuuf taa'aa sani. Uummanni kun immoo sodaa dhablummaa fi gartee gootummaa nama qabu. Ummata sodaa malee eeboodhaan waraana madaafa ummata madaafatti darbu kana waan ni godha. Akka Dr. Mahammad Reefun tana jedhetti, dubbiin uggaa waraana keessa seenan dubbiin dubbii teknoolojii. Dubbii gootummaatiin, dubbii gartee jabeenyaatii miti, ka waraana ka meeshaa gaarii irra qabuutu bu'a. Uummanni keenya walii isaan qaban eeboo, waraana, qottoo fi mancaa. Jarri wani deemmatuun madaafa. Takkitti uggaa darban nama 100 bakka takkatti xaraga. Akkasuma wajji immoo kanan sodaatin madaafa kanaa fi qawwee fi waan kana hunda eeboo fi mancaadhaan itti fiiganiituma dhuman jecha hin sodaatin. Diinaaf harka kan manna du'a filata. Kanuma gartee isa dura deemu kunni harkaa rasaasaan dhawanii lafa dhawa. Kanuma kun lafa dha'e irraan tarkaanfatee kunis uggaa deemu numa dhawamu. Nama lama sadiitu na dura du'e, niin dhaabbadha yookiin niin dheeysa yookiin niin fiigan ji'u, ittuma deemeetitti namni keenya dhume jechaadha innaa jeenummaatirra. Kuni waan nuti dinqisiifachuu qabnu, waan barnoota guddaa irraa baruu qabnu. Biyya fi gabrummaa jalatti galchuu manna hadhaa du'aa unuusan irra filatanii namni keenya du'e. Mee waan nama namichi gartee abbaa waraana Misraa ka ture, Koloneel Mahamad Muftaar Khajaniin, kitaaba Mahamad Hasan irraa harkadhee kana akka jiru: "They advance in great lines, often in a dozen rank deep. First who fails is replaced by another fighter who" sanis isiniifiin deebisa jedhee araara barbaade. Namni Oromoo qulqullu shakkiin qabu, badii kanallee hin qabu, kana amanee dhufee magaalaa Adiree seene. Uggaa seenu hulaatti cufatee qawween marse. Waa lamaa sadii godhaa jeen. Tokko, amantii keessan dhiisaatii islaamummaa fudhadhaa jeen warra islaaman tahini. Lammada, ummata keessan an itti himaatii kana booda warri biyya bulchu nuhi, lafti teessanii teenya waan niiti gabrummatti nu jala bulaa jedhan. Kun damiinan keenya abbootii gadaati beeka. Ogga kana bilisummaa fi aadaa fi amantii keessan dhiisaatii nu jalatti bulaa yookiin isin fixnaa jedhanii. Uummanni keenya maal jee seeta? Tole, haya, fidaa, isiniif farramnaa, wajji ta'e daleenaa, isin jala daleenaa, isin jala bunan jenne. Nu fixi jedhanii kana dhaabbatan. Takka takkaan rasaasaan Ra'uuf Paashaan guuree nama keenya fixe. Amma kitaaba Islaamin Itoophiyaa jiru keessatti maal ja'a? "They preferred to die rather than to be humiliated and surrender their freedom" jedha akkasitti. "And that was the end of the Galla supremacy in South East Ethiopia" jedha kitaabni isaa, page 81. Ani wanni kun nu agarsiisu maali? Dadhabne, moohamne jedhee namni haqa isaa hin darbu. Haqa san irratti duuta. Dadhabaa taatus haqa san guyyaatu dhufaa fi waa hundi guyyaa qabdi, hin kannituu jecha. Akkamitti mootoomnee yookiin moohamnee fi guntaa ta'anii Piroofeesar Mahammad Duruu dubbatee fixe. Haduraa meeshaa waraanaa ammayyaa dhabuudha. Namni keenya wanni qabu eeboo, waraana, mancaa fi qottoodha. Warri Misraatii fi Turkii wanni isaan qaban madaafaa fi qawwe waliin madaala. Kana tokko wanni guddaan teeknooloojiidha. Hasanumaa wajji immoo lakkaa'amu kabiraa tokkummaa dhaba akka reefu kaniin jeesan. Gartee abbaan gadaa ha beekumsa irratti hirkate, ha gootummaa irratti hirkate, ha hayyummaa irratti hirkate san hafee ani nama maallaqa qabuutiitu oo kun horii qabaatii abbaa gadaa haa ta'u ja'anii isa san godhan, inni san gosaa fi gosayyoo keessa seenanii wal fixan. Akkanatti namni hundi duranoolee kophaa dhawan, itti aansanii jaarsoo dhawan, itti aansanii abbaa, itti aansanii gaara mul'ataa ilaa waan itti dhaqanii warri san godhan jechaadha. Kana malee ammaas namni keenya madaafa guddaa asitti as deemu kana sila akka guerrilla tactic fi maariyoo tahanii tooftaa jijjiiruun odoo jiru ammallee humaatii xiqqoo sidhee guddaa sidhee hin sodaatin jeetiti wahiini tufta nafaa jedhanii iddootti fiiganii akkasii dhumanii jecha tooftaa dhabuu kibra. San booda erga jara kan hunda gartee fixe booda.